أشما هركفوني كم جرتو كبجا مفتال أتمو هردوفتو تافي داوتو تا تي في مو كون تي في مو را يرو مرا تا كنا كان اسم براكا كابو كوبي أدا كينيا دا كوبي أدا كينيا تينيغا أكو ما اسنو بيكتن غافيلي سينا هيبو مكماكسا وانتو تا أورمو فأورميا والكباتاني نمو تا دان دي قباتي أرغن دوبسني كان ولين غافيف دي بي تاسي سنو رجتو دا كوبي كنا إيغا حرسي بفا داتين بفا ميقا داتين اسم براكا كابسي سوف كوبي مرا تاسي سنة دان دي قباتي أرغن ميتي كان نتجرو مي جراتو تا داندي غبارا كنين نمو تا أرغن نوامو غافي نتغافن نوف ديبين ساني مالتا غافي نتغافن نوامو مالتا كنجر أمو والمان كنين دالو تا قبي كنا قبي سون أميرو لمي غمو غمو كاميراتي نمو سراشت إبسان أفانا جرتي هنغات عمرو قبي كينيا تي نداوت أنا فيرا كينيا ترتي غاري ويل هابرو مكاكي برانو تا كلا مكان كوب سنانا غسان جنو أتو مش فران جرام انا ام تايين جرام اتا لولا لين جرام مكانكو ملكي اسما غريدا مكانكو چالانا انجدن اتا انس اكاس چالا دو چالانا لمانكي سي اي ملكامنا غرين جرام مكانكو دينك ديكن اديت جرام هيا ماما وان تاتانيف غلطو ما چالا چالاني gafikeñ ñal qabaasini makmaksani singafadda makmaksisun hi kan isa malakate malakanni ibsu nafintu jachula akasira makmaksichi worri gubasulle nu hagu maduriti jatte okose manake isa gubatte malifsakun malzachula irrana debe gafich worri gubasulle nu hagu maduriti jatte okose manake isa gubatte unafin galle difam ورقوا تلاقوا كم كم مرة ده بي؟ ورقوا بس ليه نوها قوم دوري جت أكتر من كيسابو بسته. كنا جتون نتوه قوم دوري ركينا كيسا جرا جتون. كنا فور أي مالك سره؟ كنا فو نا دك جرا كيسا تيوكاس ركينا كيسا جرور إيراتيف جرا تيو مالك سره جرور كيا ركوا ديت. ركوا كيسا جرور إيراتيف جرور. أيه. أكتر سلو مسايو جل كبا غافو. abidani baawande abidda kesatti ega gubate baawande ittuma bareeraachu kanaf malif sare beeka ruma yutti beekaachu raandichi ti beeku wanta kotti baru yakuma ni jede baan fede arakatu maleenu ni tibeena kanada kayo dufeyu yodufeyu in sodanu ittuma beena chu sheedi no miidamnu yus maduriti gafet miidamne yu bakka bakkuma duriji raa bakka miidamne yu bakkuma duriji ato gafi cherrana debene warri gubatulle nu akuma duriti ete okote manake isa gubatte nu midamne le achim banne iddo maduri jirra sajiram mbanne rana debi warri gubatulle nu hagu maduri ete okote manake isa gubatte chogebishani malif sare nara derbi kana fata ndandey ndandey yali worri mal worri gubatulle nu hagu maduri jete ko te mane kessa gubatte worri gubatulle nu akuma duri jete ko te mane kessa gubatte ndandey kala ndandey na fagal mbeku mbeku gafa ya thomas fakat tilma irrade me worri gubatulle nu hagu maduri jette okote manake sa gubatte mbek mbar worri gubatulle nu hagu maduri jette okote manake sa gubatte i kama maske chamo malif sakun baddum baddi male sare janatani wanti barbari yo iddo sagaddi seyu nu tiddo kenya ngaddivnu ebikeñ devisa chojiranuti gafi isaitianuni rakkatan ulfafuda buda mucabati fata jachamni bifamak maksakum malifsa rakkatan ulfafuda buda mucabati fata kana jachun anselam bare sechitimashiti yachu barbadeti rakkira keessatti nuusila argame rakkinicha keessa karaa barbaadi yoon beeyyo dhimma seeti
dhimmatti hin qabu jechuu barbaade tabbaan mucaa sun. Inni ulfahuu dho akkasuma rakka ta'eera waan ta'eef rakkinuma walitti daddabalate. Kanaafi akka barbaadetti keessaan haa baasu rabbi dhimma akka godhaa jechuudha baasuru. Rakkataan dorrobaa qalaasa jedhamu faana tokko manatti fakkaata. Kanaaf maal ibsa re? Jechuun rakkinuma ibsa. Rakkina wantichi. Rakkataan ulfa fuudhaa mudaa mucaa baachifata rakkataa gaaffii mudaan si gaafadhe. Naaf hin galle dhiifa. Silas kan saamiti waan ta'eef yoo mucaan sun du'es badaa itti nagaamu jechuudha wantichi. Gaafa jettu. Budaama mucaa baachifachuunsa yoo mucaan sun budaa sanaan nyaatamtes. Kan isaa miti waan ta'eef itti wadaa garaan. Kan isaa miti gaafattu gatii ulfa fuudhee. Eeno ulfa fuudhee. Akka inni jedhe sin ta'a garuu siluma yoo rakkateeti waan ta'eefi kan inni ulfa fuudheera siluma rakkateeti mini budaa sana baachifachuun rakkina madha waan ta'eef rakkinattis beeka waan ta'eefi dandamachuu isaati jechuusaadha. Itti beekuusaadha. Jechamni isaa silayyuu rakkatee sababa jiruuf ulfa fuudhee ka'ee immoo nama mucaa baachifatu waan hin qabnee fi nama argate baachifata jechuudha. Abbummaa argate nama caadhabe inni ulfa fuudhee ore. Rakkateedha ka. Kanaaf ulfa fuudhee. Ka. Sirrii rakkataan ulfa fuudhachaa bakka amma cufanatanitti danqaratu isa jedhamudha bakka. Guddaa mucaa baachifata kan jedhu. Rakkinuma agarsiisa. Waanuma qabutti gargaaramaadha bakka. Rakkataan ulfa fuudhaa jechuun mammaaksaanii kuma. Rakkataan ulfa fuudhaa jechuun bakka waan rakkate sanaa fi waanuma antanaasa sanatti goraa jechuudha. Rakkataan ulfa fuudha gaafa jedhan dhugaama isaa yoo hin dubbadde waanuma itti kennan sana fudhataa jechuudha bakka ulfa fuudhachuu. Inni guddaa mucaa baachifatu. Isin ni naangal. Isin galle. Rakkataan ulfa fuudhee mucaa ba'aa dabalataa kan jedhan yoo daldala. Ulfa fuudhaa guddaa mucaa baachifatu. Kanas hin dandeenye. Guddaa mucaa baachifata. Mucaa ba'aa dabalataa kan jedhu natti fakkaata. Mucaa ba'aa dabalataa? Rakkataan ulfa fuudhee mucaa ba'aa dabalataa kan jedhan ittiin beekan kanan beeku. Rakkataan ulfa fuudhaa. Budaa ammoo mucaa baachifata yeroo jedhu namni jireenyitti hammaattu filannoo gaafa dhabu ol adeemu gaafa dadhaban gadi adeemu hin dadhaban jedhu abbootiin gaafa dubbatan. Mammaasaan gaafa hiiktu ol adeemu gaafa dadhaban gadi adeemu hin dadhaban jedhu. Yoo itti tole. Hiriyaa intala ofii fuudhu yoo itti hammaate hiriyaa haadha ofii fuudhu isa jedhutti dhufanii. Rakkataan ulfa fuudha. Guddaa mucaa baachifata. Namni yeroo dhibamee baay'ee rakkatutti wanta xumurame fudhachuu filatachuu barbaadeeti. Wanta raawwatame waan haaraa jalqabuurra. Baay'ee waan rakkatee jiruuf dafee dhala argachuudhaaf jecha akka rakkina isaatti ulfa fuudha natti fakkaata. Rakkataan ulfa fuudha gaafa jedhamu kanuma ibsa natti fakkaata. Rakkinuma isaa ibsa waan baachifatu gaafa dhabu kanuma argate filatachuudha kana natti fakkaata. Saayitti aanuuni. Alaabaa abbaa gadaa tartiibaan gubbaatti asii gadi naaf hima. Diimaa. Diimaa. Gurraacha. Gurraacha. Adii. Diimaa, gurraacha, adii. Ato. Adii. Diimaa. Gurraacha. Diimaa, adii, gurraacha. Adii, diimaa, gurraacha. Adii. Diimaa fi gurraacha. Adii, diimaa, gurraacha. Ato tartiibaan. Gurraacha, diimaa, adii. Gurraacha, diimaa, adii. Adii, diimaa, gurraacha. Haa ta'u. Kamtu sirrii sinitti fakkaata gaafa kan lamaan geessan? Dura laakki. Dura kan dursu adii dhabne. Adii, diimaa fi gurraacha. Adii, diimaa, gurraacha. Ankee maal ture? Gurraacha, diimaa, adii. Haa ta'u. Inni laallaa walumaanii
ديما ادي غراج ديما ادي غراج ادم غراج ادي ديما غراج ادي ديما غراج ادي ديما غراج ادي ديما غراج غراج ادي ديما هلو ابا غدا اسكنن بين هلو علاوه ابا غدا هلو ديما مغاريسا قيده ديما مغاريسا غراج غراج كسرا ديما مغاريسا غراج غراج كسرا ان بيه غرو وايسا كسكدن بين علاوه ابا غدا مو علاوه ابا غدا ان بين رب هلو ديما ادي غراج ديما ادي غراج باتي اسي غادتو اكاسي نتفك هذا رام فردير غافي ادني تانو هيبودا هيبو هيبك هيبو هيبك هولا بانكو نافقلي ايغا هينقبو مكا زندا مكا هولا بانكو نافقلي لال اكيف هولا ابانكو نافقلي ايغا هينقبو ايغا هينقبو مكا انجدان كان ما امبيكم كان امبيكي بوكن امبيكو مي اوفي كاتي هي بوبيك تو توكو مو هي كاساولين ماشي شاجتي شامباجتي نتيم بوينجتي نتيبونا واتو فاجتي غورغوبي يوكان دوبي داديينسا ميتي ميتي يوكان توسيشي توسيه يوكين ميتي امبيكو امبيكي يان نما هما يا قسمه تادين شكنس نما هما نما هما ايك امنا يوكان نو كير مكا مكا سريت تياد هولان غراتش ابان كون افقلي ديغا هينقب اولا رنا ديبي Olangu rachi abanko nafkale diga hinkabu. Konisi, njuru. Maka. Maka, tiyari, sivit. Olangu abanko nafkale diga hinkabu. Olangu abanko nafkale diga hinkabu. Moga sama kata? Ha? Olangu abanko nafkale diga hinkabu. ናደር ከነሰለለ ሆላ ጉራጫ ባንኮን አፍቀለ ኒጎ ኪን ኒጋንቀው ኒጎ ከሰጨውን ነማ ይቦዳ ካነ ለምብን ናጀጅሪ ሆላ ባንኮን አፍቀለ ዲጋንቀቡ እምበ ያይ የሮን ሲኪን ولا بانكو نافقلي ديغان قبو امبيك امبيك غافي كينيا ساتوموراتيني لوبوتو داربا مالين وغاف سينان اندبر تو جادي غوتني اورومو توكو اينيو داني ابيشي غربا ابيشي غرباتي ما جادين لوبوتو داربا مالين سين لوغان اندبر تو جادي اتو اين واكو غوتو ميشيل ليميتي ايو دادك ابيشن نما كيسه بيكوب لول تبايد نيكوني اول بمالي دوغا سينان دبرتو اولي قادينغل اولي قادينغل اچالو انديس مالتد لوبوتو دربا مالي
لبوتو داربا مالي لوغاف سينان ان دبرتو اتي تي ادي اتو اي ليف دارا اي ليف دارا ستي فكاته ما تيامنت يا من تفكاتين جدا اتو اين تادسا بير جنرال تادسا بيرو مالتي لوبوتي دربا مالي وغان اندبرتو عبدي ساغا عبدي ساغا لا مالتي لوبوتو دربا مالي وغان اندبرتو لوبوتو دربا مالي وغاف سينان اندبرتو واقو غوتوتي واقو غوتو اي واقو غوتو مالتي لوغاتو دربا مالي لبوف سينا وي منزل اندارتو لوغاتو دربا مالي لوغان اندربو لوغاتو دربا مالي لوغان اندربو لوغان اندربو لوغان اندربو لوغاتو دربا مالي لوغان اندربو لوغاتو دربا مالي لوغان اندربو ماچو لوغا نغافيچو مرنا ديبيتا غارو رايون ديبي ما ستي ميرا كاسن زغاف جاروچو no echen awante che gafche tetno gafche rayon debe ma wanen sigafacharo kana bartaye tura sila hagam na dagge fatte sakanjara mulalu fjaden ugatu darba male ugafi man ndako lubutu darba male ugafi senan ndabartu ugafi senan ndabartu tadebruda tadebruda ne kazede yad chamantu eh لبوتو دربا مالي يودا يادن يينا تا غلطوم ايش غلطوم غلطوم ايش غلطوم غلطوم ايش غلطوم غلطوم ايه سنس غلطوم غلطوم ايش غلطوم يينا تا غلطوم ايش قالتهم ايش قالتهم هات اللي قالتهم ايش سنس قالتهم قالتهم تولي جرتان تي في مو ارا كان اسم برك ابو قبي ادا كينيا اثيوبيا ادا كينيا غويا راس اغا نموتا داندي غبارتي ارغن دوبسون ولين تورتي تاسيسا دا كانو تورتي تورتي نوتي سامفانا تاسيسا سوري مو اسين كاني من من كي سنتي سني دا واتاجرتان كسم كانين كرا مرساله ميديا حواسا كينيا نو دا واتاجرتان راس برچا تورسي قاري نولين بوارا اكلبرستاني ابدنا غافي غويا حطا حرماتو سا كينيا كانين داندي غباتي ارغن اسين اني جلقبا مكماكس تورين مكماكس
akkasi nuti gaafanne ammoo akkasidha. Warri gubasullee nu haguma durii jettee okkotee mana keessaa gubattee jira. Makmaaksi kun maal ibsaa maal argisiisa jenneeti kan nuti gaafanne. Makmaaksi kun kan inni argisiisu jijjiiramni dhabamuudha jechuudha. Gaaffii lammaffaa fi inni itti aanu rakkataan ulfafuudha budaa mucaa baachifata. Jechamni bifaan makmaaksaa kun maalidha jenneeti kan nuti gaafanne. Egaa kun kan inni argisiisu rakkataan ulfafuudhee kan inni budaa mucaa baachifatu gara balleessummaa argisiisaa yookaan ammoo rakkinni gara balleessaa akka nama godhu rakkinaaf ammoo wanti kamuu akka godhamudha kan inni agarsiisu jechuudha. Gaaffii keenya isa itti aanuuni alaabaan abbaa gadaa gubbaatii asii gad tartiibaan nuuf himaa jenneeti kan nuti hirmaattota keenya gaafannee. Egaa halluun alaabaa abbaa gadaa gurraacha, diimaa fi adii ta'a jechuudha. Gaaffii itti aanuun hibboodha kan nuti gaafanne. Hibboon nuti gaafanne akkas jedha: hoolaan abbaan koo naaf qale dhiiga hin qabu jedha. Kuni maali jenneeti kan nuti gaafanne. Deebiin isaa mixii ta'a jechuudha. Xumura irratti lubbuutu darba malee dhugaaf seenaan hin dabartu jedhe gootni Oromoo. Eenyudha namni akkas jedhe jenneeti kan nuti gaafanne. Gootni Oromoo lubbuutu darba malee dhugaaf seenaan hin dabartu jedhe Jeneraal Taaddasaa Birruutu akkas jedhe. Egaa gaaffilee kanneen hirmaattota keenya ka guyyaa har'aa daandii gubbaatti arganne gaafanne. Turtii waliin taasisneeti kan nuti jirru. Qophii keenya kanneen daawwachaa jirtan ammoo irraa barataniitu itti bohaarsaniitu turtii gaarii nu faana qabaattan jennee yaanna. Egaa kan torban kanaaf qopheeffanne kana fakkaata ture. Torban ammoo qophii biraatiin kan walitti deebinu ta'a jechuudha. Qophii kana qopheessuun ammeeroon lammii gama ogummaa kaameeraatiin ammoo turraashee dhibbisaan afaana turte. Qophilee TV mo'aa afaan kanneen biroo waliin turtii gaarii.